oromo wallahi dhageeffadha ummata jala jirtan hundi keessanuu jechuun oromoon tuni ummata qaroomaadha laal sinagalee oromoon dururraa ummata qaroomaadha nuti seera mataa ofii qaban oromoon seera mataa ofii qabna jechuudha osoo seerri hin bahinu seera qabna gada qabnaami safuus qabna bar garuu namni akka oromootti waa'ee jaarsaaf jaartii keessa hin jiru. Wih maan nuti wajjin rafee fa'aa jedhanii bar akka waan wajjin rafanii daa'imyaa turanii maatii. Akkasuma gaafa xiyyaa ibsaanii akkas wanti siraan tole kabajaa isiiti ennaan gabbaanii akka waan inshaallah shiita ol naqabanii harkanii iyyanii uuy dubartiin faan lafa qabattee kakatti bar quraana faa akka qabattee koomantii jalatti ergitu isii waa takka hin qabdu itti quraana qabattee ergiti bar akka waan inshaallah gizeen mana ficcaanii deemus isii na jala narraa dhiixu akka gizeen ansalaatu deemu fiif narraa ol qabdee dhiixu akkas sheemidhama kun maaliif jennaan namni afaan baneef namni dannaseef bikka hundatti gataa miti baay'izawee. Baay'izawee makiyyee. No wallahi namni akka namni anaan jechuun ambar waan namni naan hin jenne jiru miidiyaa kana gubbaratti ani baay'izawee bexaam itti guyyaa gammachuu kiyyaatiin hamilee na cabsuudhaaf waa hedduu ja'an waa hedduu kanaan uummata saba kanaaf dubbadheetti silaa bar ammaati oromoon akkanaa miti ana oromoon akkas uummanni akkas jedhan oromoo tanallee hin jibbu ni beektaa maaliif jennaan hundaa miti waan ta'eef silaa guyyaa gammachuu kiyyaasan hamilee naaf ta'anii naaf gammadanii silaa namni oromoo ta'uu na arrabsuu qabu silaa guyyaa sanis galee guyyaan sun guyyaa takka waan ta'eef guyyaa gammachuu kiyyaatiin habiibti olii gad ja'an iyyanii jechuudha na soo maal jechuu barbaadeeti ummata oromoo gizeen walitti qabneeti malee keessa hin jira badaa jira keessa malee hundaa miti jechuu barbaadeeti galee garuu amma waa keessaafuu sheemidha gaa'is wallahi kanarratti nuti bakka qaalii dhiisina waa'ee khiyyaraa sawaan jiru wanti naan jechuu barbaade jireenya keessan keessatti yoo dandeessan jireenya keessan jiraadha nama jireenya ofii dadhabe jireenya namaa keessanii jireenya namaa balleessa kisma hundaa'u dhiiras ta'e dubartiis ta'e waa'ee namarraa yoo haasoytu ta'e jireenya kan kee dadhabnaan namni jireenya ofii dhiibee karatti baasu yoo dadhabe jireenya abaluu saniin balleessaa takkiin immoo maqaa abaluu saniin balleessaa irratti haa namni akkasi nama jireenya irratti abdii murate qofaatu waa'ee namaa haasawa an akka maatiitti kan yaadu jechuudha. Amma dubbiin amma ta'een gadda waa'ee caaltuu sunfaan waan miidiyaa nama waccisiistu miti miidiyaa just ibsaa hojii interviin ibsaa hojii goote waan bireedaa meeqa haasawa bireedaa meeqa osoo jiru jecha takkitti sakandii takkitti san qofa buufatanii olii gad fiigan jechuudha. Garuu haasawa osoo dhaggeeffatte waan bireedaa meeqa haasoyitee jirti. Waan bireedaa isallee nama gaarii akka ta'e ibsitee jirti. Waan meeqa haasoyitee jirti. Garuu isaan fudhatan jecha takkitti san qofa fuudhanii miidiyaa kana qawwuxii godhan sigalee bareedaa miti kunillee. Makiyyee bareedaan fiddu ka oromoon bareedaan fidne bar jecha sana qofa fidanii bar miidiyaa namni amantii keessaa bahuu qabu sigalee oromummaa yoo oromummallee akka oromummatti safuullee wallaalan amantiin tanteetatti beekte oromummaan wanti asirratti wanti duniyaa irratti hafte jechuudha. Wanti garuu akiraa tanteessi qabattee deemtu wanti qabrii keessatti qabattee deemtu amantii tanteeti sigalee biyyaans namni amantii ofii kabajuu qaba amantii ofii jaalachuu qaba sigalee amantii isatti amanuu qaba sigalee miti. Waan birallee yoo hafee fedheeti. By the way ijoolluma musliimaati by the way ta dubbii afarsitu irra guddaan tiktaak kanarratti maaliif yoo jette mee soomana kana keessa arraba arkitee ni beektaa miidiyaa kanarratti soomana domman qoqe soomana ni onis ijoolluma musliimaata wal arrabsitu malee takka rabbii jallisee wal arrabsitu malee soomana keessa ajandaa akkatti oowwee miidiyaan gar silaarra dubbiin caaltu soomana keessa taate namni tokko hin dubbatu ni beektaa.
soomana keessa nama mee miidiyaa kana rabba sharkitee hin jiru. Soomanni baanee torbaan takkatti miidiyaan kun arrabaan qawxiite jechuudha. Eenyu wal arrabsaan beetu bichaa mana banatee tokko haan arrabsa tokko haan garagalcha wallahi kun immoo sirrii miti an akka kiyyetti. So namni wal arrabsu baate natti tola wallahi namni osoo wal tumee natti tola namni wal arrabsu so bidda baaddab des ilanyani namni kun osoo wal boqqate natti tola wallahi wanti natti tola yoo jiraate namni wal tumuudha. Maaliif je namni wal tumee wal kabaja laata. Yoo fatee ati na tumte sin kabaja yoon an si tume sin na kabaja akkasi wal gizee boqqaste humna nama sanii ni beeyta adabattee jiraatta jechuudha nama sanitti rarraatu. Arrabni kun immoo sammuu nama madeessa waa hedduu nama godha. Osoo wal tumtan bareedaa natti fakkaataa jechuudha fedhete beellamadhaa wal tumaan akka kiyyatti arraba dhiisaati wal tumaa wallahi tadabaadabu. Guys follow godhaa mana kana. Okay yaaf kan kooti accounting ko sun yeroodhaaf hin jiru na tolfamaa jira. Yoo tole yoon tolle kan maaniin fufaa follow na godhadhaa. Warri natti bashannanaa ooltan warri meeshaan na dhiqxan warri gizee jaarsaa wajjin wal laltan na biratti relax gootan warri na jaallattanis warri na jibbitanis wadaajim xalaatan follow na godhadhaa. Fatuyyeen keessan koomediin keessan follownis guys waltumuu hin dandeessan. Idda miidiyaa kanarratti wal arrabstan haadha nama arrabstan abbaa nama arrabstan waltuma akkitti waltumtan ni beeytanii. Yoo namni fatiyaatan tumuu barbaadda namni isin raafa gaatte obboleessa kan keessakin obboleeytan ta'e kun abaluu kana sitti ergeetin jira abaluu kana hojii deemii wal naatumii ja'in akkas maakii yoo joo nama maakii tumuu barbaadde abaluu maqaan ta'a akkanaa tana isii ergadhe bikka akkanaati deemii wal tumii ja'a akkasitti wal tuma bazzaa staayil mee staayilii jijjiira akkasitti wal boqqasaa ilkee walirraa cabsaa please. Waliin arrabsinaa bakka arrabni bireedaa miti sinii galee an arrabu man jibba addunyaa kanarraa wallahi በጣም የሚደብረኝ ነገር ስድብ ነው። በቃ ሄዱን ጅባ አረባ nama arrabsullee hin deeggaru namallee arrabsullee hin fedhan maakii teenya hin tumnu la jechumaaf hin jeesini galee arrabni kun ilaal si madaalchisa si galee eenyummaa kan kee eenyu akka taate daqiiqaa takka keessatti namni waan afaan kee keessaa bahuun eenyu akka taate si beeka jechuudha. Arrabni kun eenyummaa kee si madaalchisa wallahi. Callisuun kan kee garuu maal akka taate hin beekamu. Maaliif callisteen gaaffiiti ta'a. Yoo dubbattee garuu eenyu akka taate ibsitaa jechuudha. Kanaafuu gizee hedduu wal arrabsuurra osoo callistanii bareedaadhaa waliin arrabsinaadhaan jechuu barbaada. Asri azaanii gaayisa salaan na baqqaa nagaatti wal agarra.